Jalatti isin soqee akka tasaa amma isin arge, wallaahi billahi. Wallahi nu bira halkani beektaa, amma sa'aatii 1 ganama keessa amma hirribaa ka'e. Kalee galgala immoo ani irra guddaa beektaa nama baay'inaaf nama waa hedduu haasa'u hin dhageeffadhu. Nama tokko tokko nama keessa dubbii isaa naa galtu jira. Ijoollee ati waliin deemtu maqaa isaanii hin beeku. Daqiiqa takka lamas banee kara siifaniin yoo olola barbaaddanii dubbii biraa barbaaddan malee miidiyaa kana nurraa cufaa, nu waan hojjennu asii hojjechuu jirraa, nurraa afaan qabadhaa gidee jarri jedhan dubbiin akkasumas naa galte. Silaa osoo nama miidiyaa gubbaa jiru kana nama Oromoo dhugaa mucattii tana naa'uu yookaan mucattii tana dubbatuu fedhu taate, isinumattu iyyuu humna qabaani kana isiniin jedhe. Kaleessallee har'allee irruma deebi'e. Namni waan feetan gootan, namni argitanii reeffetillee kabachiistan, nama argitee waan jirullee dhugaa baasan isini malee koshkosheen as gubbaa jiru kunniin beektaa waa fiduu hin dandeenyu. Biyya abbaa ta'e obboleessoo, wanni namni fidu hin jiru. Oromoon afaanumaa wal soba malee kama ollaa kee jirutu iyyuu mangistii keeti. Isinumatu iyyuu reeffa mucattii tanas dhugaa isillee baasuu danda'a jedhee gaafa duraa sitti hime. Ammallee ijoollee waliin deemtan, warra waliin sochootan kakaleessa ati ijoollee san waliin makiinaa takka dhaabbatanii deemtan si argee ture. Isinumatu waan hunda godhuu danda'a malee, isinumatu haadhaaf abbaa isillee qabbaneessuu danda'a malee, isinumatu dhugaa Oromoo sadda baasuu danda'a malee, obboleessoo, nama as gubbaa nuyi command post Oromooti, Oromoof dhaabbanne, dhugaa Oromootiif shamarraniif dhaabbanne jedhu kana ani naman obboleessoo kana warra biyya faranjii dhama'ee obboleessoo kana deemu wallaalee dalagaa mataa. Mee giddumaan gadaan eessa jirta? Okay, yaada gaariidha. Garuu ati asirratti kasi gaafadhu, ati Nuraddiin ishee amma siifan kana jechaadha, dhugaadha, ishilleen dadhabdeerti. Garuu yeroo hedduu waamtee comment kana jala jirti, amma dawwaltus nus argaara, yeroo hunda gisee hedduu waamtee isiin didde, bakka haga isiin taragaaggaatu warroodhuma kaan irraa yaada fuudhi. Waan Ammana kana siqaxxil sababa isii bana isii fi an amma ummataaf isii ani beekta hanga tokko ani namanallee deebi immoo dhugaa jiru itti himaa ture. Annaa barreessa galeera fi yaada ture. kee. Yaada wannoo ati shakkaa barbaadu ture nama si fakkeenyaaf ilaalaan amma ture. gurbaa Waan amma ati jaarsa haasa'e isii waan ati hiriyaa isii jedhan kana. Waa'ee isii naa galaa jira beektaa, yaadni kee naa galeera beektaan. Wanni ani mana banee fi wallaahi bilaa siifu koottume as jala jirta, rabbi sodaadhu kooseen waan biraatiif osoo hin ta'in namni ol dhayaa jira. Reeffi kunillee karaa sababa kan keetiin hin rakkatiniin guramini kootu dhugaa jiru waan jiru boru ana itti saalfata. Abdii maalirra maaliif auzubillah ana itti saalfata. Siifan dhugaa rabbii siin jedha siifu kooseen. Daqiiqaa muraasa Siifan, seenitii dubbadhu. Kootu. Kootu daqiiqaa Dhugaa muraasa qabda. dadhabdellee kootu. Dhugaa qabda. Sirriidha. Daqiiqaa muraasaa miti wallaahi, daqiiqama 5 bicha osoo afaanuma takka naa eeyyamte bakka namni kun hundi jirutti dhugaa jiru anillee mee boru itti saalfadha. An amma jara biraa deemee jira. Jara wallaahi nama 30 meeqaa oli, wallaahi billahi baay'ee saalfataa, baay'ee sodaachaa turre jechuun ijoollee kana jechuu gizee duraa kaleessa amma gizee deeman murteessee deeme. Maal naan jaa, namni wajjin hin deeminii booda tarkaanfii sirra fudhachuu danda'u, namni aaree jira, booda namni ol galaafataa, maali muka nyaadhaa een. Wallaahi billahi ijoolleen sun quba qaban. Fakkeenyaa eenyu jiramee warri kaleessa wajjin deemne, warri narra bilbilanii namni waan naan jedhaa ture osoo argitan, wallaahi bilbilli kiyya addaan hin jettu ture. Kana maalire, osoo ragaa mara itti bilbilee itti himu, osoo siifaniin itti himu, siifanin beektu, waa immoo waa meeqa waan irra geenne hunda bilbilee osoo itti himaa jiru, har'a akka nama sababa isiitiin namni walitti tonnoo jedha jechuudha. An akkasis hin barbaadu. Siifan koottu seenii dhugaa jiru namni walitti tonnoo jechuudha. Ati amma fakkeenya achi jirtaa, dhugaadha, waa takka hin argitu. Garuu teeknika kee fayyadamtee dhugaa jiru psychologically sitti fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaan lafarra jiru akkasii miti. Dhugaan lafarra jiru maali ka jedhu an amma seeni sitti himame, ati na gaafadhu, waan ummata gaafatu san na gaafadhu, nattuyyuu Maal rakkoo yoo qaban argitee Nuraddiin danda'a. yoo isin kabajjee seentee isin wajjin haasoftu isinii baay'ee dadhabda waan Maal? ta'eef. Kabaja Araati maal? keessaniifuyyuu kaleessa hanga har'aatti akkana dadhabuu jirtaniifuyyuu seentee si waliin haasa'uu qabdi. Nama wajjin Wallaahi yoo na haasa'uu jaalatte rakkoo oguma takka yoo hin kabaja qabu. naa qabaatte, siifan amma dhuftee Isin isii kabajjanii daqiiqama 5 dhaqxanii dhimma haasoftee kanaaf itti baatii dhiyaattan jechuudha. isin dhuftee Wallaahi isin wajjin haasoftee kabaja wanni isinirraa wanni ittuuf hin jiru. Seentee haa haasoftu. Maal rakkina qaba? Mee amma isin mee. Mee siifanaa seentu namni jettan 323 kun lakkoofsa 1 barreessa, haa seentu warri jettan. Mee haa dhuftu namni jettan lakkoofsa 1 barreessa. Lakkin dhufinii maal gooti warri jettan lakkoofsa 2 barreessa. Siifan as jala jirti kuno. Lakkoofsa 1 barreessa haa dhuftu warri jettan. Maasha Allah, wallahi siifan taali, wallahi saraa. Kootu, argaa jirta siifan, dhugaa rabbi. Namni Kootu. koo waan jiru Dhugaa bargatee wal jirti. amansiisee wal Ani mee ani wallaahi billahi. jechaadha. Ani jechuun Oromoon tunillee qalbii sirran buusini, si abdatti, wallahi Oromoon tun si abdatti. Kootuuti waan barbaadde, waan ummata Namni gaafattee biyyattii rarraasee ummata irraa taa'aa gaafii dhabde na jiru gaafadhu. biyyattii Ana rarraasee itti saalfata. Qaama barbaadde fidi, qaama barbaaddeen qoratamee reefki kun akkaataa isin barbaaddaniinuu mee haa galu. Ha? Waalaikum salaam warahmatullah. Mee badabboo qoya. Mee qoya. Maka mee koo seeni. Naanaati nama ol galchaati ilaali. Mee qoya. Seenuu barbaadu. Mee koo seeni. Naanaati nama ol galchaati ilaali. Muutii qabadhaa warra seenta. Koo seeni mee. Amma laala, amma namni Wantu seeni as jala seenuun jiru kun barbaadu hundi itti erginee lakkoofsa jirra. 1 Kanaaf barreessaa jiraa rakkina osoo jechuudha. dadhabuu baatte natti tola. Koomantii haa barreessitu ka. Ani seenuun barbaadu yoo jette ilaani wallaahi. Jettee bar mana kana seenuun barbaadu jettee barreessite koomantii. Mee koomanti ma barreessite, lakkaan seenee siin haasa'uun barbaadu waa jettu. An amma karaa siraa sirrii ta'ee fi sirriin taane Wanni kadhattuuf hin jirtu, obboleessa kee. Mana kee bani kaa, hin dhufaa jedhiin. Mee mana ofii. Nama obboleettii ofiitti obboleettii mucattii bitamte jedhetu isiniin waa jechuu dhabaa fi asit dadhabdaa. Nuraddiin, dhiisi dubbii kana. Mataan si Ani wanti dhukkubini. jechuu barbaadu uma xiqqishoodha. Yaa gastii keessa fi qaamaan fi biratti argamu dadhabnu malee isinuma hordofaa turre, akka isin kanaaf waa hunda quba qabnaa, hedduu galatoomadha. Dabareedhaan carraa nuu kennaa, obboleewwan kee kabajaadhaaf jedhisnee taa'arraa. Sanirraa kaafi Caasaa raamii taragaagga'i. Kanatti aansuudhaan ani wanni na ajaa'ibu tokko jechuun siifanii haree fi yeroo nama hedduun jirtanis hanga tokko dubbiillee nana gootanii fi indoom warroonni yooma sanis tahe warroonni ijoollee tuulamaa akkuma jedhame wanni namni hunduu itti himee jira kun hanga tokko isii hubachiisuuf yaalii godhanii jiranii. Kana hundaa hin hubanne jechuudha isiin. Amma dura yeroo duraa waa hedduu haasaa turte, beektaa, nuti hunduu wanni callisnee mee dubbiin kun akkas ta'uu malaa, haa ta'u mucayyoo san harka mucaa san harkatti lubbuu mucattii tanaa dabruun mala, wanni kun addaan haa ba'u jennee obsaa ture, wayita waan fedhan irraan tarkaanfatanii haasaa turan sii galee. Amma immoo erga dhugaan kun adda bahee waa hunda adda baafattanii, isin warri miidhaman itti miidhamtanii waan kana addaan qortanii adda baastanii, mucayyoo tana dhugarra dhaabbadhaa deema malee itti warwaatuun kana hunda itti haasa'uun maalidhaa? Fi dubbiin ammallee waan biraa si fakkeessite gartee akkatti yoo isii kadhattee siifan akkana godhi maal Eenyu gadi buuse si dubbataa raamii maal waan ta'eef? Maaltu maal ta'e? Copy link godhaa. Mee copy link godhaa hundi Sagaleen keessan. kun dhaga'ama Oromoo? Nagama. Copy link godhaa. Si dura nama jiru jira. Yookiin gaafii tokko si Obseen si dura gaafadha jira. ifama wajjin. Obseen si dura jirti. Anwaaris hin dubbanne, qoy. Copy link godhaa hundi keessan. Hayyee, dubbadhaa, carraa na kennaa. Carraan kee anaani. Dubbadhu, lubbuu. Kee obsa keetii biyyatti na duuba seente rafoodhaan. Qab jedhama jira. Walii kennaa, dubbadhu. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh hundi keessan. Gabaabsii dubbadhu. Wallahi tokkoffaan Nuraddiin galatoomee, rabbiin jazaa kan kee jannata firdoosin si yaadee ibsuu dadheen gaddaatti si jala teennetiin si ilaalaa jirra. Warroota kuusaa fi akkana akkana jedhullee bakka hin kennin, rabbiin jazaa kan keessiif haa kaffalu. Kan immoo tiyyuu asirratti dhiifama mucayyoo kadhattanii fi garuu nama darbitanii nama hin darbinaa, namni yaada ofii baatu jechuudha. Yoo seente oromummaan itti dhagame, dhiigummaan itti dhagame, haa dhuftee yaada ibsattu. Yoo didde immoo tiyyuu maaliif hin kadhattan? Ka waa godhuufis, kan reeffa kana galchuus, kan isinitti awwaalchisus isini malee nama biyya biraa jiru miti. Nuuraddiin hojii miidhamteerta, namni nadaajii sii guutee asii achi si oofee hin jiru. Dalagaa kee gadhaabdee mucayyoo sana wajjin zajaa rabbi irraa argadha jettee dadhabaa jirta. Waa meeqas siin jedhaniira, waa meeqas si taateerta. Dubartii hin kadhatin, ati dhiiraadha, si jaalanna, si kabanya, obboleessa keen si jala hiriirra jechuudha. Amma yeroo baay'ee namni bilbila itti bilbilanii as gubbarra nama 400 gubbarratti bilbila si jalaan kaasin, maaliif hin kadhatta akka obboleessa kee guddaati? Kabajan qabaniif bara. Siin jedha, si jaala. Wallaahi mucaan kun afaan asirratti goggee, nyaata dhabee, hirriba dhabee, mee fuula isaa kan eeggaddaatiif kadhaa laala. Obboleewwan kiyya, ka du'e maaliif bootan? Ka jiru maaliif hin kabajne? Mucaan kun bar boroo odoo anasi du'e, odoo obsan asi duute, reeffa namaa itti kalaa'uu ni sodaata jechuudha. Yoo hadha jabaa keenya jabeeffanne, borummoo yoo hadha hamilee taane, borullee waan akkanaa nu deeggaruu danda'a. Kanaafuu obboleeyyan keenya hamileen hin dha'ina. Obbolee warroota follow gurguddaa qabu immoo jala deemtanii hin gabbaratina, abbaa fedhe yoo ta'e, namni followdhaaf osoo hin taane. Mucaa kana wallaahi ani jazaa kan kee rabbi si haa kafalu, jazaa kan kee jaayinat furdoosi si haa deemu, jiruu kan kee ibaadadu kan kee shahaadaa rabbi si haa godhu. Obboleessa keessa jaaladha, si kabaja. Inshaallah dubbadha obboleewwan kiyya, sa'aatii illee jala fudhachuun barbaadu. Obseetti fufi. Hayyee, hundi keessanii galatooma. Naani wanta gaafa wanti kuni gadi ba'eeti dubbataa tumaan turre, yaa jamaa dhaabbadhaa, hin eeggannaa, namarratti murteessuun hin barbaachisu. Biyyi Dubaay kun akka biyya keenyati yookiin biyya biraati miti, namarratti hin murteessinaa. Hatta keessan taree kadhataa ture jechuudha, record itti ergee jara lamaan kana jechuudha. Siifaniin taananii waan irraa kadhatu tokko hin qabu. Ammallee taananii seeni jechuun akka namaatitti seeni jedheeni dide. Baaba, ani waan sitti himu, kabajaan seeni jetteen hin kadhatin, kadhaan waan biraa fakkeessiti. Dhugaa eeggataa jiran. Abdiin akkas godhe, abdiin akkas godhe, abdiin akkana godheen gurra nu duuchanii, mataa nu nyaatanii keessa tarteetini arsiin jette, arsiin nama nyaataa jette. Comment isiittu jira, amma waan isaan haasa'anii record isaaniitti jira jechuudha. Garuu nu akka gandaati miti. Ijoolleen tun akka oromummaa ofiititti gabbaate, akka oromummaa isiititti deemte, maaliif gandatti deebistan jenneetini dubbataa turre jechuudha. Har'a guyyaan sadaffaadha. Guyyaa sadaffaa kanatti dhugaan namaa gadi bahee jechuudha. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kanaafuu ta'e baaba, namatti illee of gabbuustanii miidiyaa kanarratti nama hin kadhatina. Dhugaan harka keessa hin jirti. Harka namaa jirti. Harka rabbii jirti malee harka namaa hin jirtu. Sadarkaa keessan gadi hin buusina. Akka isin nama biraatti hin dhiyaanne isin gochuuf deeman. Isin eegale. Akka isin namatti hin dhiyaanne, borullee waan biraa qabna. Amma callisaa, Borullee rakkoo callisaa. biraa qabna. Callisa, amma hundi keessanuu callisa. Dubbattanii amma. Callisa. Gada.